fortifikeeshinii inni hojjete baay'ee cimaadha. Fortifikeeshinii bichaa miti. Haalli uumamaas mijataadha. Humna xiqqaadhaatiin lafa kana qabanii turuudhaaf haala mijataatu jira. Sanarratti dabalame immoo kan akka fanjiidhaa fi gufuun adda addaa kan waraana irratti danqaa ta'an hundumaa walitti qabeeti kan inni hojjete. Sanas karaa ittiin malaan bira darbamuu laalameeti hojiin hojjetamuu yaalamee jira. Walumaa gala haalli naannoo kana ture haala mijataa ture diinaaf. Sana sirriitti ija miliitariitiin sirriitti ilaalame si'a 2-3 qoratame daandiin baasumaali kan jedhamu ilaalle hojiin hojjetamee jira. Dhugaa dubbachuudhaaf humni kana hojjetamu na salphaadha. Walumaa gala kutaa waraanaa 2 akkas caalaa kan hirmaatee hin jiru. Inni kaan lookaal seekiriitiidha kan fayyadamne. Karaa humna namaatiin garuu baay'ee salphaatti innaatti ture waliin miidhaan kan diinaa heddummana qaba. Keenya baay'ee xinnoodha. Yookiin kaalkuleeshinii jiru 1-3 lakkaa'uu dandeessa. Sanarratti maaltu dabalamee atliist adeemsa waraanaa akkaataa itti lolti kun gaggeeffamuun irraa malu sirriitti irra deddeebimee ilaalamee jira. Namoonni baay'een yaguu asii dhiibbaan baay'eetu maaf hin aleeltan maal jedhu. Inni adeemsa yaguu ilaaluu jalqabnee dafnee fixuun nurra jiraataaf qophee barbaachisa. Wanti akka kiraayiteeriyaatti ilaaluun waan baay'eetu jira. Sana miidiyaa keessa galchameeti qopheenis karoorris raawwiinis waliigala injifannoo mana argame injifannoo gaariidha. Waraanni injifannoo argate jennaan isaa midhaan guddaadha. Dura injifannootti agarsiisu irra jiraata. Injifannoo agarsiisu irra qophee barbaachisa. Waraanni jedhamu walumaa gala kompilikeetidha. Saayikooloojii nama baay'ee miidhaa akka beektan roolin. Sana humna keessatti roo barbaada. Hojiin kun hojjetamu qopheen baay'een guddaan humna namaa irratti hojjetamu. Mataa namaa yaa'u saayikooloojii jennu dandeettii irrattis hojjechuus irra jiraata. Caljettee miti kakaasitee kan gootu duwwaa miti. Of abdachuutu irra jiraata. Sanarratti hojii hojjechuus irra jiraata. Of abdachuudhaaf immoo dandeettii meeshaa qabu irratti fayyadamu tooftaa waraanaa fiizikaalii fiiti ta'uu barbaada. Kun irratti hojii hojjetamu ture sun amma yeroo argannetti halkanii guyyaa hojjechaa dhufameeti. Qopheen akkasii ta'ee jira. Baay'ee nama dinqu sa'aatii kanatti fanjii irratti of kuffisanii waraana dabarsanii aarsaa boonsaa kan waan kaffalan as keessaati. Kana uumuun baay'ee balaadha jabana kana. Olmoos gara nama 19 aarsaa akkasii kennaniiti. Waraanni guddaan kun utuu miidhameen darbee akka hojii hojjetu godhanii kun seenaa keessatti yaadatama. Qopheen waraanni mataa isaa yoo qopheessa sana keessatti kan affeelamee ba'edha. Xinnoo hojii hojjechuu barbaada. Karoora sanarratti sirriitti shaakiltee waraana qopheessuu barbaada. Ammaan booda immoo diinni ciminaatiin humna keenya haala kan deemu jennee yaadna. Jechuun ansarteenitiin adda addaa jiraachuu hin dandeenye. Sana kee yaada keessa kan galchinu amma kan nuqunnames bu'aa irraa argannes dadhabina jiruurraas waa walitti guddinfinees irratti hojii hojjennee of qopheessina. Nageenya amma argame kan sasteen gochuudhaaf hunduu hojjechuutu irra jiraata. Jabaachuu nagaan baay'ee nu barbaachisa. Qeen keenya akka nagaa ta'u hundumtuu faduu hojjechuu barbaada.